Osoo mana fureetu har'a gammachiisuun qaba. Har'a dalagaa hundana gargaareemi. Har'a birrii balagaatii isaa fisaami har'a. Asiira kana qubaasa. Amma kai maal taate si? Waan reefu sira irratti si hima jira waan shayni sitti hime san natti himi. Atumaan nama akkam? Ati Qaraatii qaraatii irraa ummaa teeti qooddeetiniin waan qaraatisan yoo isillee ittiin gorsine. Dhiifama narraati akkas taanaan yaa jaartii. Dhiifama narraati. يا رمضان يا شهر القرآن أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا أهلا يا رمضان أهلا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا أهلا يا رمضان أهلا يا رمضان يا شهلا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان أهلا يا رمضان مرحبا يا Kamilaati na dhageessaa? Har'a kutubatti waan gaarii dhagee dhufe. Maal dhageette? Kanaaf akkatti waa hunda si gargaara. Jaartii teessan gargaara. Haadha abbaa keessan gargaara. Ramadaana keessa keerii dalagadhaa jedha. Kanaafuu waa hunda si gargaara. Taafte immoo booda algarra yeroo baanu si hima. Soomana keessa waa hunda nama gargaaruun ajrii qabdii jedha. Jaartii fitillee hoo? Ee, hai. Kun warra kanaafuu an si wajji seenee waa hunda si gargaaree maxxansa seenee. Galatoomii ana gargaaruu keessa. Kootu amma waan birallee natti himee jira sheetichi. Waan isitti himu jira beenu siree gubbarra. Taa'ee suuta natti hin taphatu. Suuta miti. Akkuma quufne kanaan. Rafu jira. Har'a rabbiin na cabsee har'a na gargaare dalagaa hunda eenyullee isa gammachiisuu hin qabu. Waa dhuguuf fidaa hime. Har'a egaa gammachiisuu hin qabu. Har'a dalagaa hunda na gargaareemi. Har'a hirriiba nagaatii isa raffisaami har'a. Asiija kana obaaseetiin ta duraaniitiin har'a hundatti isa godhu ta'a har'a. Inumaa ka biraatiin ta'e da'aa inni sira riqiisee qophaa'ee eegu jira ree. Borosa ummanaami silaa fooga baatiin 30n guutuutti irra jajjabeesseeti nasiira kana obaase akka hin dadhabne. Akka isaan qaamni isaan hin dadhabne akka jajjabaatu. Kana yoo fides kana itti haa dabalatu. Tokkicha kana geessu fira lamuma kana geessu fi eeyyami. Kan silaa mana keessaan oola guyyaa guutuu asii dhugaa oola. Waa takka nan barbaachisu isaatu deemee dalagaa taanii taanitti ufufannechaa oolee dadhabee dhufa. Akka hin dadhabne mi'a rumallee taatu. Duraan silaafuu dalagaa gizee takka takka akkanumatti dadhabee fira lafa fuulaan gad deebi'ee fira rafaa oola. Har'a akka hin dadhabne har'a maal gad deebi'ee miti har'a fuula ol deebi'ee hara. Hin geessaa malee. Yaa Ammaki, ni raftee isa? Ay, bo'aa? Ay, har'a guyyaa qarafanii miti bara sommanaan beektu maaluma akkana si raffisa. Irra feesi. Hay, rafti ka'ee faarfin maali qarafaa jirtu? Sin dhaabadha ree. Maaluma akkana si raffisa? Har'a laa si jajjabeessa fi waa meeqa laata akkana si fidee dhufe waan ati ulaataa naannoo irraa cufaame. Haa boru soomana. Ee, bara sommana. Kanaaf hin beelofne. Ee, akka bubbee, maal jedhee dhufe? Ol ka'i. Xiqqoo ture kan soba jedhee dhuga. Maaliif soba jettaa miti ol ka'i dhufi. Soba jedhee dhugamaa. Oh, soba hin jedhii dhugi maal akka ta'e miti. Tole. Ribadhaa kana. Hirriba addaatu nu qabe. Isaan bakka hirriba. Hin fixu. Xiqqoo jedhaa dhugaa. Uff. Aboo ka'ika. Muhammad. Muhammad. Maal taate si ka'ika? Ni bariite. Hin bariine bar. Irra figa. Aboo Muhammad ka'ika maal taate si? Kaarra kutbatti dhagee dhufe jaartii teessan gammachiisaa jedhe jette isheen jettisan ka'ika. Ka'ika amma na gammachiisi ka. Isheetichu jaartii teessan gammachiisaa jedhe. Ati maa raftee raftee nama gammachiista? Mee isheetichi akkam isiniin jedhe? Intalli hirriba na jiraati callisii narra rafi. Yaa mama maal taatee akkana taate sila bar ramadaana bar hin beektu bar sooma. Maaliif hin dhageenye si ati waan siin jedhu? Soomi kan wayya sooma taate. Boru sooma mere. Wayi soomu siin jedhe duuba. Ah. Mee waan isheen isin jaartii teessa gammachiisaa jedhe duuba gammachiisuun akkana. Gammachiisuun akkanaa duuba. Ati ka'ii na gammachiisi kaa. Dura maaliif qalbii si na rarraaste sira irratti si gammachiisa naan jette. Si eeguttiin jira bar maal namni akkana. Duraa yoo akkasuma san maal callisin eega akkana taate. Abbaa Muhammad, anara tolchee gammaduu fedha ka'ii na gammachiisi kaasi. Ay, maal duuba rafaniitu bira nama gammachiisanii? Muhammad, Dhaabatanii jira. aboo maaluma rabbi si godhe ka'i kaamee ol. Eh? Abboo gattaa'e maal taasisi? Muhammad, uff, yaa Muhammad barbariitee maal taate si ol kaatee? أهلا يا رمضان مرحبا. Maal taate si ol kaatee na gammachiistu? Ogumaa si gammachiisa naan jettee ol ka'ii kaasi. Osoo ati na bira ciistu duuba nama biraa gabbee naa gammachiisu. Uff, Muhammad. Maal feesisee ati? Si gammachiisa naan jettee daddabii waan natti himatu natti himi. Uftaa akkama jira. Si gammachiisa naan jettee ati gammachuu kee naa deebisi kaa gammachuun tiyya na keessaa badde. Na keessaa baddee? Ee. Astaghfirullah lazim. Boo Ramadaan intalta akkam tun Ramadaana kana waan akkanaa sufta astaghfirullah. Ramadaana fedhe haa ta'u kaa. A'uuzu billahi minash shaitaan. Garagalee sirra ciisa. Uff. Akkamitti Ramadaana waan akkanaa kanaa suftaati? Astaghfirullah. Aboo ol gara gadi kaasuma olma taate. Astaghfirullah. Amma Intala dhiisa boo Ramadaana boo. Aboo ol ka'ee maaluma taate seetummaan kun. A'uuzu billahi minash shaitaan rajim. Ramadaana nama waswaasti waswaasul kannaas. Ol ka'ii kaasii maal si gammachiisa naan jette. Abboo uff na dhiisa boo riban na jira. Aboo sin dhiisu ol ka'i. Siyyaa mana dhabee amma si gammachiisuu Ol ka'ii sin jedhee bas Amma si gammachiisuu nan danda'u dadhabee gana dhiisu. Yoo dura maaliif akkas naan jette dafii ol ka'i abbaa amma hin barbaadan ol ka'i jedhe. Uff akkana bootu si bira iyyuu ka'e. Meeti mucammaan kan keessu. Mucaa kamiin argaa miti abbaa waan naan jettu waan si gammachiisa naan jette ol ka'i na gammachiisi bakka. Illee kutbaa dhaggeeffadhee ni dhufee jaartii tiyya gammachiisaa jedhee isheen jettee natti reefuun tana na himtee lubbuu akkana na rarraasta. Ka'iitii na gammachiisi kaan jaartii teeti halaala maali ol kaatee na gammachiisi. Astaghfirullah. Ramadaan waan na gammachiisetti. Astaghfirullah. Mucammaan kee kun meeti kaa. Kutbaa isheetichi sun yookaan seeraan hin qaraaneef mucaa kee kan qaraasu jiru kan mee waan qooma inni qara'ee dhaqee gaafadha. Akkuma itti nama gammachiisan sanu. Astaghfirullah. Ilaziim. Gurbaa. Aboo. Maataba. Qaraatiin akkami? Qaraatiin bareedduu walaa. Qaraatiin maal mallaqa si baasaa si qaraachisaa guyyuu deemtee qaraachuun. Dhaga'e ka fuula achi gara hin galinii. Guyyuu achi gabbaasee qaraa si naqee si qaraasu jiru kun faayidaan maal ta'e bu'aan maal ta'e maali ati ka achi qaraatee dhuftee ummaa ta'e hin gorsitin. Sababa baanummaa ta'e akkam jeetiin gorsime rabbi sodaadhuuti. Akkamitti ummaa ta'e hin gorsitin ati qaraatiin maal ati qaraate maali? Ati gorsi kan akka qaraasuun siin ga'u. Atummaan nama akkami? Ati Qaraatii qaraatee irraa ummaa ta'eeti qooddeetiin waan qaraatisan yoo isinillee ittiin gorsin yoo isin barsiisne qaraatii maati qaraatu Mee faayidaan maali? akkam jeetiin barsiisamee qaraatii akkami kan isin feetu barachuu. Isin karaa kun guddatte kun Mee hadiisummaan isin barattan maal fa'a? Hadiisa. Qaraatii maal isin qaraatan maali? Nuti qaraatii mana barnootaa dhaqneetuma galla kaanii feetu kun afaanuma warroota akka duraan na geessise sani. Dhaqneetuma galleetuma kun amma bara kitaaba qaree qareetiin mana san geessee bara firraa taa'eetuma nama dubbisu jira saaba kii tokko. Boroo achi qaraan naan jeeti akkasitti walitti baallamanne sanumaan isa dubbisu jira bara qaraatiittuma jira. Ummaa ta'e maal qaraasanii duubaati? Ummati yoo duuba gisee akkamiin qaraasisa yaafuu yeroon qabuuti fiifiin qaramu isin qaraasisa. Atumaan qaraasifne abbaa maal taate? Ani moo? Eekaa. An dalagaa guddoo qabaati. Dalagaa dalagee dhufee isii qaraasuu dhaqqaba. Hayi. Duuba reega baabaan gaa mana barnootaa dhaqumatti hin jira qaraasite akkam baantu miti qaraate akkamiin isii qaraasisame ani. Ta akkamiin isii qaraasisame natti himi gaamita akkaan isii qaraasise. Qaraatiin maan ati sheeka bira dhaqxee qaraattuun mee maaluma qaraata natti himi. Ammoo sheeka biratti hin qaroo baran barsiisaa biratti hin qaraa abbaa maal taate sati. An bakkeen itti qaramu barsiisaa bira mana barnootaati laa. Sheekamiin takkaa sheekamiin bira dhaqee. Barsiisa fi sheen adda. Barsiisa illee sheekan tokkuma. Hogguu kamii meeshee? Na dhaga'e abbaa. An bara barsiisaa kanatti ittiin ergite ka saayinsii fa'aa. Saayinsii ni beektaami akka itti waa qilleensa addunyaa na qoratan ka san barsiisu bira na geesse. Sheeni immoo ka hadiisaa fi quraana rabbii nama barsiisu. Deemaa salaataa, deemaa sooma rabbii soomana, deemaa khayrii dalagadhaa, deemaa sadaqadhaa. Inni ka akkas nama juusani. Hogguu jimmataa fa'aa hogguu qur'aana eegan san hadiisa namatti himeetuma sharrii firaa dhiisaa khayrii dalagadhaa nama juusan. Sheeni sanidha. Si galtee maal ta'a? Akkasii. Barsiisaanis sani. Sheeka jechuun kaareera qaba jechuudha. Haa muxawwaa. Barsiisaa jechuun kan mataa mola jechuudha. Si galtee? Akka har'aan tana kophatti waan humii jechuudha. Sani. Hospital kan caalu kan nagarra gisere. Adeemsa guddina. Ramadaanni ga'eeti. Sirrii akkasii. Akkasii. Abbaa akkasii la. Aannan geessina qaati sheekha bira barsiisanii qara. Hayyee akkas taanaan. Anaa sheeka bira si geessee qaraasiti. Ammaaf ummaa santi anuu bira dhaqee gorsaa kana qaraasa. Abbaa nan darareen kaatumaan otoo beektu. Hayyee tole. Tole. Hayyee gaa jabaadhu. Jaartii tiyya qaale. Amma bor Ramadaanati. Haatiin tun gammachuu akkam barbaada. Waggaa guutuu osoo Ramadaan dura dhufini si gammachiisaa ture. Guyyaa takkallee na gammachiistee hin beektu. Guyyaa takkallee. Waggaa guutuu si gammachiisaan ture. Guyyaa takkallee na gammachiistee hin beektu. Duruu osoo si gammachiisu ilma hagana qabu kana ulfooftee dhaltee mi. Yaa Rabbii. Ati waan ulfaatu dubbattaa jedha. Ati hoo maal dubbachuu jirta? Akkasi mucaan keenallee kun gaafannaan ka an qaraasu jiru ka biraati. An kan iyyadhe ka biraati kan inni qara'u jira ka biraati. Si galemi? Mucaa kun osoo hagana ga'u kanaayyuu ka qaraatii hundaan geessineyyuu sima gammachiisaa dhaqee ulfooftee dhalte moo akkam? Edaati waan ulfaa haasawutti jirta. Awway waan ulfaa siin jedhe. Gammachuun feetu tamire. Akka Ramadaana Rabbiitti miskiina walitti qabnee nyaachifnee baatii Ramadaana kan itti fayyadamnutti akka isaan akka nama biraa gammachiisutti akka ati warra kiyya gammachiistu akka waa warra kiyya gammachiisu ati naa kenniteetiin isaan gammachiisuu malee maali gammachuun ati haasoftan gammachuu yoo misirra dhabe waggaa guutuu si wajjin jira kana gammachuun ati na gammachiisuu deemte na gammachiiste hoo. Maal inni beekaati gammachuu maatii barbaadu kun naan gallee malee. Gammachuu kan guyyaa takka illee sirraa argadhee hin beekne sirraa barbaada. Maal isiin? Ati an waan maallaqa guddaa wayiidhaa kennu deemtu seeraan akkaan maallaqa guddaa wayiidhaa kennite miskiinallee gargaare nama harka qalleeyyii ta'an ijoollee hiriyoota kiyya keessallee akka jiranillee akka isaanillee kennee akka isaan iidaa gammadanii. Maleen yoo maal akkana akka isin jedhan akka Akkas jedha. eeko Akkas taanaanis karaa salphaan gammachuu gammachuu jedhaa oolta mallaqa naa kenni jettu ree. Duuba yoo ati maallaqa naa kennitan iidaaf hin ganda kennallee obboleeyyan tiyyallee hunda isaan gammachiisaa baranumallee taatu si gammachiise kanaan jette. Isaan gammachiisu irraa inni ijaa qaba. Akkas taanaan afaan Oromoon dubbatu birrii yookaan mallaqa naa kennii naan jettu. Dhiifama irraati akkas taanaan yaa jaartii. Dhiifama irraati.